2 biyyaa dhuftee hoggaa lamatti ulfoofti. Mee amma micayyoon tun hoggaa 2 hirriba na kaaste. Hirriba na kaaste, geetaa misikkirana viidiyoo micoo tana hirriba na kaase. Adaraa uummata Oromoo. Adaraa uummata Oromoo na gargaara. Uummanni Oromoo ilabiitti uummanni Oromoo hin gargaaru. Mee dubartuma ulfooftee na gargaara jettu gargaara takkaan keessan na agartani. Indee? Hin gargaaru lubbu. Hin gargaaru. Hin gargaaru. Nuti isaa bantiniitiin kan cuqqaalannee irra gadi teenyu koo ilmoon akka ilmooti wajjin hin rakkanneefani bara. Akka ilmooti wajjin hin rakkanneefani bara. Kan qabadhee irra gad taa'ee jiru habiibti waggaa 10 meeqaaf xurataa akka nama jaartii xurataa baatee cuqqaaladhee irra gad taa'u koo ilmoo dhuftee akka ilmoo wajjin hin rakkanneefani. Ofii kiyyaafuu nyaadhee dhugee hin bulle, ofiifuu nyaattee dhugdee hin bulle. Mee ganaa erga dhufte hoggaa 2, biyya Dubai erga dhufte hoggaa 2, hoggaa lamatti hin kaabaloo jettee itti waraabdee itti guuttee uummata Oromoo na gargaara. Tawwu ግን tawwu ila dhaggeeffadha, yaa qimamoche, yaa dubartii. Iddoon tun wajjin rakkachaa jirti daa'ima ishee wajjin. Ijaan osoo ilaaltu daa'ima tiyya waanan aannan obaasu dhabee karaarraa baasanii nagatanii jechaa jirti. Mana kiraa kaffalan kaffalu dhabnaan warri mana natti kireessanii bahinaan jedhanii na baasanii alan jiraa jirti. Inni garuu lubbuuf nama bira hammatee ciisee jira amma inni. Lammata ka'ee isaan dhaabatini. Inshaallah lammatumti ka'ee lammata ka'ee isaan dhaabatini, amma inni nama biraa hammatee ciisa lubbu. Fiqir fiqirii godhaa jira. Siitingii godhaa jira. Amma inni hungachaa jira kan biraa. Ishiin garuu ilmoo ishee wajjin har'a barahaa kanaan oo'a kanaa ala jirti jechuudha. Arrabbi itti farade gaa haadha. Biyyaa kan baateef birrii barbaacha, ilmoo barbaacha miti. Ishiin salaale, inni kinoo Arsii qoree jettanii, Arsii qoree yubeessa akka ta'e hin beeku. Maal gocha qoree bira dhaqxee, qoree irra kortee, qoreen itti seentee, qoreen keessaa baatee diqaalaa qoree baattee jechuudha amma mee maal gocha? Mee maaluma gochaan jedhe bara. Hoggaa lamatti ganaa maatii ishiitiif iyyuu waan maatiin ishii kafaleeyyuu birrii biyaansama birrii 80,000 70,000 kaffaltee dhufte biyya dhufte. Kanaan kaffalle, liqaa liqeeffattee biyya irraa dhufteen kaffalle, maal gocha dhala dhalte mee? Maaluma gocha dhala dhalte? Ofiis rakkisanii ilmoo ofiitis rakkisan. Ijoollee teeknooloojiyaan tole kiniinii bitadhaa. Erga isin teechisu isin dadhabsiise. Ani yoo akka kiyyaayi ani kanas hin gorsu, paantii 2 paantii 3 uffadhaa otoo maammadoo argitan eeffaa fiigaa jala. Fiigaa akka nuti fiignu kanatti nama gara maammadoon baheen bahu na fiigaan. Surree tiyya horradhee ta fiigaan. Shiitii tiyya horradhee ta fiiga lubbu, mikinaatu balaa natti dhufu hin barbaadu. Na fiigaan. Akka laal nama laal. Akka nama laal. Akka nama laal faannoo argeetti ta fiigaan lubbu. Akka nama faannoo argeetti hin barbaadu. Hin barbaadu. Mikinaatu dhiira abbaa ta'uun dhiira abbaan ta'an irra dhalee daa'imas gubee ofiifis gubachuu hin barbaadu. Si galee, dhiira abbaa ta'uu hin dandeenye irra dhaltanii tooyyi daa'ima keessanis hin gubina. Dhiira abbaa ta'uu hin dandeenye. Bakka dhiirri abbaa ta'uu hin dandeenye guddisuu hin qabdu, daa'ima dhaluu hin qabdu. Namni dhala jibbu hin jiru. Dhala maa jibbitanii hin jenne ko dhala rakkoo miti, gin ta'uu inji ta'uu biyya ormaatti hubannaa daa'ima tanas maa asaqaayyaati. Amma mee amma daa'imni tun gubatte, waan hin beekne addunyaan beeknetti dhuftee gubatte. Amma daa'imni tun addunyaan beeknetti, addunyaa gubattu, addunyaa raakamtu tanarratti dhuftee gubatte amma daa'imattiin. Si galee, biyya kanatti immoo namni bishaan tana bitee sitti kennu hin jiru. Dacheedhaan duuta malee bishaan tana bitee, bishaan tana birrii 1 amman bitadhee dhufe, birrii 1, birrii 1 bishaan tana gubadhee tanaan paaradoolii ittiin liqimsuudha bitadhee dhufe, birrii 1 namni bishaan sii bitu hin jiru. Obboleettii ko, ilmoo keessanis gubdanii ofis hin gubinaa. Fedhiin akka abbaan taate na gooti malee, akkanaan ishii godhe ishii taate malee, akka ishiin na gooti mala abbaa ishiitiif taate bonaa gad jirti. Ende akkaman ulfaamaa ende maal ani wuzzifaashidha kanatti ulfeessee deemu? Wuzzifaashidhaan jedhe baran koontiraataan harree ribbiiti jedha natti ulfeessee deemu, abbaan fedhe natti ulfeessee kan deemu. Ende harree ribbiiti jedha, ribbii na fudhate inni natti ulfeessee deemu sun ribbii na fudhate jedhe bara, ribbii na fudhate. An callisanii namatti ulfeessanii deeman. Amma maal goote ishee daa'ima tana? Maal goote? Eessa fuutee galte? Akkam taate? Akkamitti akkam taate ishee? Gara biyya galoo tikkeetti ijaa namni sirraa kutu hin jiru. Biyyatti galtee maal goote? Eessa dhaqxe biyyatti galtee? Mootummaan namarraa, mootummaan nurraa fudhatee hin guddisu amma kana. Ilmoo keessanis gubdanii. Daa'ima kiyya waliin rakkadheen qabu hin kennu jedhu. Hin kennu jedheen, hin beeku jedheen. Hin tolchere. Yoo ta'e inni guyyaa takkitti bichaatti dhaqe maal haa goore. Sin beeku jedheen. Sin beeku jedheen afaan guute. Haaraa kamtu kaashiin hojiin. Inni dubartii mee of hin taane tanamu. Basmaa dubartiin of hin taane dubartii iyyuu miti. Si galee lubbuu. Of ta'i. Of ta'i. Jillit. Of ta'i, iyyuu hin danda'u har'a. Har'a iyyuu hin danda'u, eenyu micayyooni. Kinaa tana lubbuutiin har'a iyyuu hin danda'u, mataan dhukkuba akka malee. Viidiyoo isin gad lakkiseera TikToka guddisha irratti. Mataan dhukkuba har'a TikToka guddisha. Amma isa ta'aa jirta sa'aatii kana. Amma isa ta'aa jirta sa'aatii kana jedheen viidiyoo kana sa'a tokkoon dura waraaba. Sa'a tokkoon dura waraabame. Adaraa uummata Oromoo, an daa'ima tiyya waliin rakkadheen jira. Abbaan manaa kiyya erga daa'ima godhannee waarranne booda na gatee deeme. Gargaarsa keessanan barbaada. Na gargaara, na bira dhaabbadhaa isinin jedha maqaa Rabbiitiin. Eenyudha? Boontuu. Boontuu eenyu jedhamti? Boontuu Abbii. Ha? Boontuu Abbii. Boontuu Abbii. Ijoollee eessaadha ati? Salaalee. Salaalee keessa ganda kam? Gabra Gurraacha. Gabra Gurraacha. Biyya kana ergii dhufte hagami? Waggaa 2. Inni si fuudhee si gate immoo eenyudha? Nama eessaati? Arsiidha. Arsii kam? Arsii Qoree. Arsii Qoree. Maqaan isaa eenyu jedhama? Muusaa Faannoo Bicceessaa jedhama. Muusaa Faannoo Bicceessaa. Waliin jireenya keessan keessatti maatiin waan baree adda si baase qaba moo situ maatii isaa beeka moo isatu maatii kee beeka? Anatu maatii isaa beeka malee inni maatii kiyya hin beeku. Ergee wajjin jiraattanii daa'ima argattanii kaatanii maal siin jedhe si gate? Sin barbaadu, daa'imallee hin barbaadu, sillee hin barbaadu, birrii sillee hin barbaadu, daa'imallee hin barbaadu jedheenna birrii ittiin daa'ima guddisu naa kenne, rakkoon qabu jedheen. Firoottan isaallee itti ergee jennaan ishiillee hin barbaadu, daa'imallee hin barbaadu, birriillee hin qabu, hin kennu jedhe. Hin kennu jedhee si gate. Amma isa taa'aa jirta sa'aatii kana. Ani sa'aatii kanatti dura mana qabadhee taa'aa jira. Mana gad bayinaan jedhan, mana kiraa waan hin kaffalleef bayinaan jedhanii karaarra taa'aatii jira. Amma bootee dhaquu hin qabu. Daa'imaallee wanta aannan hin bitu dhabeen jira. Mana kiraallee waan kaffaladhu dhabee jira. Egaa uummata kanaan waan jettu jedhiiti, sagalee keelleen dhaga'uu, share isaa godhanuu, repost isaa godhanuu, namoota biraan ga'aati. Qaama seeraa biyya kanaa biraan ga'aati. Repost, share, copy link gochuudhaan gargaaraanii. Mucayyoo kun ijoollee Salaaleeti. Hundi namaa gargaaruudhaan bira dhaabbadhaa, hoo biyya galchuu ta'eesi maal jettaan, waan jettudha ammadhu. Adaraa uummata Oromoo, an daa'ima tiyya waliin rakkadheen jira. Abbaan manaa kiyya erga daa'ima godhannee waarranne booda na gatee deeme. Gargaarsa keessanan barbaada. Na gargaara, na bira dhaabbadhaa isinin jedha maqaa Rabbiitiin. ቅመሞችዬ፣ ቆይ ግን ለአንድ አፍታ እንኳን ስራ ጨርሰን ስንቀመጥ የሚገላምጡን ለምንድን ነው? ቀን ሙሉ ያለ እረፍት መቆም ይቻላል እንዴ ለሰው ልጅ? እጃችን ይዝላል፣ እግራችን ይደክማል፣ ሰውነታችን እረፍት ይፈልጋል። እኛ እኮ የብረት ማሽን አይደለንም። ደምና አጥንት ያለን ሰው ነን። ጥሩ ሰርተን፣ ቤቱን አጽድተን፣ ሁሉንም አዘጋጅተን ትንሽ ዘና ለማለት ስንቀመጥ ያ የአይን ግልምጫ ግን ድካማችንን በእጥፍ ያበዛዋል። ስራ መስራት አይከብድም። ከባድ የሚያደርገው የእንክብካቤና የርኅራሄ ማጣት ነው።